jila adda bilisummaa Oromoo simannaan taasifamutti eegaleera. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Shaambuu ilmaan Maccaa ijoolleen Tuulamaa ilmaan Jaawii dhaaba isaanii adda bilisummaa Oromoo simachuutti jiru. Haamilee itti simatan haamilee abbootiin fardeenii faayamanii alaabaa isaanii adda bilisummaa Oromoo qabatanii toora qabatanii gannabsaa miidhagsaa simachaa jiru. Isin gammachuu keessan akkamitti ibsitu? Ilmaan Oromoo akkamitti simachaa? Waaqayyo aduu sitti baaseera. Tokkummaatu nu barbaachisa. Jila adda bilisummaa Oromoo. Jila adda bilisummaa Oromoo. Hamilee. Mira keenya to'achaa gammachuu keenya soochaa emee hamilee tiisibatta harka keessa ni nagaanu Oromoo tole bakka jirtan sochiin hin barbaachisu. Sochiin kamiyyuu hin barbaachisu. Toora kanaa sochii ta'uun dheeroo duudhaabaa. Arguu guddaa koo akka barbaadan akka mana eebuu guddaa akka qabne hundumti keenya beekna. Garuu gammachuun keenya sirni keenya miidhagaa kan nuuf ta'uu danda'u naamusaani. Kanaafuu sochiin asiin jiru nuuf dhaabatu. Bakka jirtanitti haamilee. Tole haamileetti dhagee isaan simattan harka keessanii sagalee keessanii al tokko. Jila adda bilisummaa Oromoo Gumishanee adda bilisummaa Oromoo Jaal Gaashuu Lammeessaa itti gaafatamaa jaarmiyaa siyaasaa adda bilisummaa Oromoo uummata isaatiif lubbuu isaa qaalii kaffalaa ture. Har'a nu gidduu ba'eera. Baga gammaddanii. Hamilee lafa jirtanii kunnamtuu gammachuu keessan sagalee barga rukunnaatiin ibsaa. Bakka jirtan nuutaa warri fuuldura kana jirtan miira keessaniin haamilee kennitaniin qalbiif laphee keessaniin naamusa qabdanii simachuu qabdu. Nageenya keessan eeggachaa hiriyoota kana hin dagatiina. Naannoo keessan laaluu amma naannoo Oromoo jirtu hortee Abishee jirtu hortee Bulluq jirtu dhugumayyuu ni jirtu. Qeerroo jirtu dhugumayyuu ni jirtu. Waggaa